Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Jirra jirtu hundi keessanuu baga jiraattan isiniin jecha arraan tanaas shabakaa bilaashaa zeeynii firiidhaa fi jawwii firii moobaayilii riyaala 39 fi ammallee moobaayilii riyaala 60 irratti dalagu qabadhee dhufeetiin jira. Appilikeeshiniin kun jechuudha pilaastoorii keessa hin jiru. Liinkii isaatiin as gubbaarra isin haala liinkii gad tuqxanii karaa salphaadhaan gad buufattan jechuudha. Gara barnootaatti osoo hin dabarre duratti yuutuuba sabiskiraayib godhaan isiniin jedha. Egaa viidiyoo dheeressuun hin barbaachisu. Kunoo aappiin akkuma argitan jechuudha. Aappiin isa kanaa. Keessa gad seennee waliin laalla jechuudha. Kunoo aappiin gizee keessa gad seentan haala kanaan isin naqa jechuudha. Paaswordii takka hin qabu jechuudha aappiin kun. Tuqaa sadiin gubbaa irraa tanatti gad tuqxaniiti. Update godhattan jechuudha. Update godhattaniituma. Update hojjetu tanarra gad dhoytanii. Egaa kun erga update godhattaniin booda ammallee bakka tanarra gad dhoytan jechuudha. Erga asirra gad dhoytaniin booda zeeyinii firii jala kanarratti hojjeta jechuudha. Zeeyinii firiidhaa fi jawwii firii illee achuma irratti hojjeta. Moobaayilii riyaala 39 asirratti hojjeta. Moobaayilii riyaala 60 asirratti hojjeta jechuudha. Kunneen zeeyiniin sadeen gubbaarra kun zeeyinii riyaala takkaatii fi zeeyinii riyaala lama jalaa qabdan jechuudha akkasuma hojjeta. Ammaan tana zeeyinii bilaashaa kajalaa kanarra laalla. Egaa ammaan tana xumurree jirra jechuudha. Connect bakka jettu tanarra gadhaa'ina. Egaa obsaan eegganna jechuudha hanga koonnaaktii ta'u. Kunoo akkuma argitan jechuudha appilikeeshinni koonnaaktii ta'ee jira. Qulfiillee mataa irratti ol ba'ee jira jechuudha. Akka ajaa'ibaatti dalaguu jira jechuudha. Saffisni isaallee maashaallaadha. Aappii kana gabbuufadhaa itti fayyadamaa. Yuutuuba kiyya sabiskiraayib gochuun dagatinaan isiniin jaa. Sa'a itti dabalachuudhaaf amma bakka tanarra gad dhoytanii add time bakka jettu tanarra gad dhoytanii erga achirra gad dhoytaniin booda ammallee kunoo asirratti asirra gad dhoytaniit viidiyoo ilaaltan jechuudha. Viidiyoo sekondii 19 20 akkana ilaaltaniiti sa'a isinii dabala jechuudha. Egaa barnoonni har'aan tanaaf asirra raawwata. Hanga barnoota birootiin walitti deebinutti nagayaan nuu turaa isiniin jenna.